Qabsaawaa gartee Caalaa Bultumee bifa saniin salphisanii jilbiibbachiisanii ka ijoolletti humna qaban irra agarsiisaniiti jiranii. Wohuma ajaa'ibaati. Amma namoonni gariin Caalaa Bultumee qeequu wanti fedha. Amma yeroo amma keessa jiru kana osoo hin ta'in Caalaan beeki nama lubbuu kennee saba kanaaf gaarallee dhaqee qabsaa'uu ture. Nama gabbahellee jecha badaadhaan qabsoo Oromoo tana isaa darbatu hin garree jechuudha. Qabsaa'ota Oromollee haa ta'u qabsoota keenya tokkollee isaa jecha badaan darbatu hin garree. Mucaa sanniin jaaladha dhugumaan isinii. Caalaa san baay'een jaaladha baay'een kabaja. Amma akka gurbaa miilaan yaaduu keenya saahiba kiyya Fayyisaa sanfaatti Oromoo irratti gartee hayyoota Oromoo kanarratti waan hin taane isaa haasa'u hin garree jechuudha. Nama sabboona jechuun nama siyaasallee beeku nama dubbillee galtee fi garuu jarri humnarra laallate humnarra laallate. Inni biyya san keessatti ilaalu waraanatti hin dubbatan Caalaa keenya. Biyya san biyya gartee shiftaan bulchuu an amma waan takkaan siidhaama. Keessattuu warri amantoota Oromoo kun muslimaas haa ta'u pheenxees haa ta'u wooma fedhee haa ta'u waan akka gartee waa gabbu'anii si eeganitti hadiisaa fi baay'ibila kanaas namatti himanii jechuudha. Amma Waaqayyo irratti hirkadhu Jeesis jaalataa nama Jeesis jaalatu namni jibbu hin jiru qawwee lafa kaayii jedhanii meeshaa kee lafa si kaayisisan. Si galee. Jeesis si jaalataa dhugaadha. San isaa beekaa awwanniin akka ilma Oromoo tokko si dhaamu. Jeesis akkuma si jaalatu tahee meeshaa kee lafa hin kaayin kanaa booda. Si galee. Meeshaa kee akkanaa jettee lafa hin kaayin. Ta Jeesis nagoomu godhiiti meeshaa kee lafa hin kaayin. Amantii tee waan feetetti amanuu abbaa feete hordofuu mirga keeti. San keessa nan galchuun. Kanaa booda meeshaa kee lafa hin kaayin. Garuu warroottan dheengadda sabaaf sagalee ta'uu didee nama arrabsuudhaan kakka Fayyisaa fa'aa fakkaattota isaa warra gartee farshoo waliin dhugan amma heerri eessa jira? Heerri eessa jira? Heerri akkamii jira? Heerri miitirqishoo jira? Heerri hin jiru arra baranii isaan. Fayyisaa heerri hin jiru arra barte. Bar nuti paartii tana si caalaatti lafaaneeti akka ati irraa tujjaaromtetti illee irraa hin tujjaaromne. Saba kanaatti lafaaneeti sii ol itti lafaanee sii ol hojjenne biyya alaa tanatti illee harka daaraa haree taane bar. Si galee? Ati arra garuu heerri hin jiru arra barte. Sii fi injiinar wanti sun nagarii maalii fi ya farshoo budun jaaniin si galee warra farshoo wajji dhugu jechuudha. Gaafa namni ukkaanfamee Shawaa keessa Amboo keessa isin maddii fuudhamu heeraa jira. Gaafa haati ajjeefamtee ilmisi ajjeefamee harreerra fe'amee magaalaa keessa oofamu heeraa jira. Si galee? Gaafa gartee seeraan ala koriidarii jedhanii seeraan ala mana namarraa diiganii si galee? Seeraan ala mana namarraa diiganii miskiina boochisanii warra fira keeysanii abbootii teeysan adeerran keeysan Tafarraa Laggasaa Miixiqqishoo lakkaawigaa eessumman kee adaadaa ta'e gaafa seeraan ala kaadireen dhiittee boochiftu. Gaafa shaggarin masgiida rabbii diiganii muslima masgiida quraana masgiida keessa gataran san heeraa jira gaafa gaafa san heerree haa kabajamu maan jinaa isin. Gaafa san heerree arra faarsitan kun amma osoo deemuu hudduu teessan jala isin dhufnaani hadaraa seeraa si galee hadaraa maarree jechuu jirtanii isinittis dhufumaaf ta'a. Qabadhaa jecha kiyya kana daawwattoonni kiyya sirri qabadhaa. Namni Abiyyi deeggare namni sheexaana kana deeggare dhumti isaa salphinuma qabadhuu naa taa'e. Wallaahi billaahi. Jibbamuu, xiqqaachuu, salphachuu, nama keessaa bahuu si galee ollaaf bakka booddee ta'e salphinumaa jechuudha. Nama sheexaana deeggaree sheexaanaa wajji hojjetee milkaawe takkaan garre. Ittuma dhufuu teessan tokko tokko. Heerri har'a faarsitan kun dheengadda hoggii Bishooftuu keessatti akkasitti mana namaa diigan. Seeraan ala milishaan mataa keessa nama dha'u. Seeraan ala nagahee malee gibira uummatarraa guuran. Si galee? Hoggii kaadireef kaabineen akka feete nama gootu heerri haa kabajamu maan jira. Arra caalaan farshoo hojii danda'amnaani heerri haa kabajamu heerri isinittis dhufumaaf ta'a. Ni tura malee. PP wanni ittiin beekamtu yeroo hunda nama isii deeggaru ciniinuun. Buduniin sheexaantichaa kun wanni isiin ittiin beekamtu muuxannoon isiin qabdu nama isii deeggaru ciniinuun wanni isiin dura beekamtu. Isinuma dhufuu ta'a. Qabadhu naa taa'in. Qabadhu naa taa'in. Saniifuu caalaa bultumee tuqamuun an baay'ee na gaddisiise. Caalaan nama qabsaawaadha. Nama saba kanallee hanga danda'u qabsaa'e. Nama gartee saba kanaaf gatii kafalee nama ilaa ammallee saba hayyoota saba kanaafillee nama saba kanaa dubbatuufillee jecha hamaa jechuutti hin jirre jechuudha. Caalaa fi miti warroottan kaan kijibduu akka waan heerri jiruu gartee heerri jiruu fakkeessitu santu heerri eessa akka jiru heerri kan jirre itti harkisiisuufi jechuudha. Si galee heeraan ala mana namaa diigan gabbahanii hin dubbanne, heeraan ala nama ajjeesuu turan gabbahanii hin dubbanne, heeraan ala gartee kaabineef kaadireen nagahee malee uummata irraa waa sassaabdi gabbahanii uummata kanaa sagaleen taane ara namni tokko dhaawamnaan gaxoreeyanii jechuudha. Isinis guyyaan isin jilbiibbattanii akkasii sik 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 jettan fagoo miti. Akkanuma akka biinaa taa'e. Namni gartee saba miskiina kana gartee xiqqeessee gaqqabsiisee akkana godhee booddi isaa kanumaa jechuudha. Booddi isaa kanuma. Booddi isaa kanuma. Saniifuu isin hundinuu carraan keessan carruma caalaa bultumee qunname santu isin qunnamuu ta'a jechuudha. Meegaa heeratti haa dhiyeessan. Waliin eeyina. Yoo akkanuma gaa miskiina tokko karaarraa qabdanii kijiba keessan kijiba duraanutti beeytanii kunoo heera dhiyeessine jechuu teessan malee nuti hoogganoota ani guututti hin beeka warra eeyduu jeneraaltichaa ta'a wanta tumte san. Ani isiniifiin hima Oromoof jalaayin hima siigalee eeyduu sanii mitii jee. Meegaa namnummaan isin dhiyeesse isin dhagahee waa dhiyeessu yoo jiraate yaa jaanki sabaan adda isin muranii maali jecha isin dhagahamne. Namni yoo saba keessa jiraate namni isa dhagaa sabaan adda isin muran ibina haadha mana keessanii firraa eegaa wajji jiraatan fira keessan firraa eegan mee maali jecha isin dhagaa meegaa haa heeruma dhiyeessanii heera gabbaatanii faarsitanii meegaa haa heeruma dhiyeessanii ni meegaa haa heeruma dhiyeessanii gaafas isin dhugaani mootummaa qabdan dhugaan kabajaa qabdan dhugaan dhageettii qabdan hayi fudhatamummaa qabdan kaaboo yoo namnummaan isinii jaankii kana dhugatti si galee ati mataan kee dheengadda hanga waa'ee jaawar katabdetti dachii wanni isii kennan sirraa hin fuune ani amman dubbadhu gaa waa hundan dubbadhu si galee dachii saniin deeffadheettee deebitee jaawar arrabsutti hin seenne si galee kaaree kuma tokkichaa sii kennan haguma xiqqa sirraa hin fuune laal. Saniifuu ani waan hin sirri beekuufiin isin hime meegaa heeratti haa dhiyeessanii walumaan garra garuu caalaa keenya ani irra deebi'uun siifiin hima bakka hin taanetti mul'atin saba kana biraa kabajaa qabda mootii dhugaan nama gaafa saba isaatii qabsaa'ee ture ati an kabajaa guddoon sii qaba. Seenaa keetillee firraan balleessine cal jettee taa'u jirta saammadhu waan saammattu an sun waa'ee saammachuu na rakkisu warra gartee sabarra sagalee ta'u kanaan na rakkisu jira malee isaanis afaan usanii yoo saammatan an nama Oromoo yoo qabeenya harkatti gammadu malee wanta ta'uu miti. Saniifuu ati mirga keetii isaanii hojii saammadhu garuu If eeggadhu. If eeggadhu. Jiisesiin na eega jettee qawwee tee lafa keeysee waan amma jarri baay'ibila irraa sitti himu kana aantee wa wa caalaa an si himeetiin jira. Saniif tana gartee asirratti yeroon gubuani amma gara sagantaan dhufeef ittiin deemaa jechuudha. Akkuma beekamu jidduu kana gaa sheexaantichi hayyoonni Oromoo dheengadda guutuun isaanii Siyaatil miitingis miitingii seena qabattu miitingii ajaa'ibaa erga madda walaabuutii Oromoon deebitee malli maali jettee madda walaabuu wal gaafattee booda Oromoon deebitee Siyaatilii wal gaafattee jechuudha. Akkam taana eessarraa kaanee eessa jirra eessa deemu jirra jettee wal gaafattee jechuudha. Eessa deemu jirra jettee wal gaafattee kun ka sheexaanticha sabancaa kan jawween juun warra kutaa 7 keessa ari'ame. So warra kana walii qabatee wadolloota isaa abbaa warra kutaa 7 gartee haadiree isatti lallabuu eegale jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya. Mee duursa wahiin takkaan isin yaadachiisa. Opiidiyoo tana ganda keessanii isiniis ni beeytan. Mee ganda keessanii namni waraana ta'u nama akkamime? Nama nama hin qabne, nama maallaqa hin qabne, nama waan fuudhuun hin qabne, kana aboo kanuma nurraa kennaa jedhan malee ijoollee warra jajjabaa, ijoolleen mana barumsa yaasanii bara waraanan kennan biyya teenyatti hin beeytanidha. Opiidiyoos gartee nama humaa hin qabne, nama wanti hin qabne, nama gartee wanni kana aboo kanuma opiidiyoo nurraa godha kanaa baratee si gaddee gaafa hidhate wanni sun rongiidha beekadha. Wanni sun sirrii miti. Amma biyya Ameerikaa tana ijoollee tujjaaranii, ijoollee barumsa qabdu, ijoollee yuunivarsiitii gurguddoo keessaa si galee warra barumsaan ol'aanoo ta'aniitu waraanaas ta'a bulchiinsa keessatti hirmaata faayidaa biyyaa dabarsanii gurguranii jechuudha. Already jireenyaaf jecha paartii san jooyin hin goone jechuudha. Opiidiyoon namni dalagaa irraa barbaaduuf jooyin godha malee kaayyoo isii beekeetii miti. Hoogganuma opiidiyoo guddaa kana yoo gaafatte mee kaayyoon opiidiyoo wanni isiin milkeessuu deemtu sirni isiin diriirsuu deemtu